komii yoo si jiiltu akka qabeessi jira kan si oolchu ilmi namaa walii lama jechaan inni gochaa isaanii adda baafama. Gariin bifa tolee ilkaaniin kokkolfa garuu suuta suuree isaa keessatti daggalamu dhoksaa atitti madde amantee kaleessaa boritti nabaree qalbii kee madeessaa jiruuf jireenya kee cinaa gongoleessaa nama keessa jira namni akka bineensa. Ilmi namaa walii lama inni tokko nama kaan maqumaaf nama namni jechaan inni gochaa isaan adda baafame. Rakkinni gugubee fuula gurraachessee hamaa ta'uu isaatis namarraa dhageessee kun namiidha jettee utuma sodaattu gaafa cina teessee rakkoo kee himattu raafamee garaan isaa siif gadda siif bu'aa kan qabu siif kennee ofiisaaf beeka. Ilmi namaa walii lama inni tokko nama kaan maqumaaf nama jechaan inni gochaa isaan adda baafama. Itti siqiitii ilaali murteessin fagootti murtiin akkasumaan boorsi galchaa rakkootti tilmaamaaf ta'innaatiin namaaf hin kennin maqaa alaan warqee fakkaate kan keessi dhoqqeen meeqaa maagaa ta'e yoo iseen keessa garaa ilmi namaa namummaansa alamil keessa jira. Yaa sabaa yaa lammi qolchi sammuu koo tasgabbiisaan yaadaanaaf maa dhibe namni fira koo riyyaa koo saba koo yeroo ammaa kana deebiisaa wallaaleen qaban gaaffii tokko. Gaaffii dhiiga xuuxee lafirraa foon qorqu gaaffii deddeebi'ee yoo marana cinqu gaaffii dheebodhee utuu na aduu macha'a fakkeessee jireenya koo jeequ namna lakoo laala keessa koo naan beeku silaa natti kolfuun dur aadaa naaf ta'e kan fedhi haa ta'u himadhuu laa ka'e isa deebii dhabe gaaffii natti ta'ee furmaatan arganne qofaa koosoo bo'ee. Furmaatan arganne qofaa koosoo bo'ee yaa Waaq namni laddu argina ilaali atis na dagannaa yoo sabdiin koo maali namni namaaf jedhee butannaan namatti na furaaf rakkoo koo himadheennaan itti utuu nafaan banee eeggadhuu firiisaa namnoo rakkina kwaasa'ee mukuuttiin ol baasa. Rakkina koo himachuun kanaaf hin sodaadhe. Yaadaaf sammuu koonis ciniinsuun rakkadhe maalaaf wayyaa akkam godhu maal dubbadhu mee maal jedhu agan arge maroo ofitti dabalee ilaalcha mataa koo nama qoree ilaalee kun namaam jedhee naman moggaasuun wal dhaale maqaa namummaadhaa maalirraan moggaasu namaatiif bineensa kan addaan naaf baasu haa dhufu gara koo naaf eru yaada ani kaa namummaa baruutin barbaada murteesseeni yaada koon gam tokkotti goraa anis nama moo bineensa ta'u kol of bara namni maali namni eenyu hiikaa namaa maalaa jennu. Nyaata garaa guutee dhugaatii afeeree firootuma kootti yaadamaa koo hiree diinni koo fira koo gaansee diina horee firrinaaf diinomee nyaara natti guure dhugaanan dubbadhu jallina fakkaate. Sobaan haguugamee dhugaan koo dhokkate arraamaan fakkaadhaan garuu miti Waaqni dhugaaf loogdunaaf dirmadhu ati rakkataaf rakkoosaa yaaduutu na miidhe fedhee jiraachuuf kaayyootu na hidhe fakkeenyi yaada koo yaa galaanaati naaf hin beenne namni miidhamaa kooti
Guyyuu fiiguu malee dide na boqochuu nan hawwaa hawween dhabe tasgabbiin jiraachuu ciccitaa baalotaa gufuu bubuqqisee hafa guuree yaa'a boqonnaa dhabeetu sammuun koos dhiphatee iji koos na bu'a. Agartuun ija koo boo'ichaaf diimate dhukkubbiin garaachaa ariif na mudate huqqinni maddii koo daalachaa umbifaa nyaata dhaba miti yaada sammuu qofaa. Gariin ani ilaaluu amalli bineensa ofii nyaatee buluuf miidha obboleessa. Tokko lama sadii. Gariin ani ilaalu amalli bineensa ofiif nyaatee buluuf miidha obboleessa. Kanaan isaa deessee dhiigaan haadhoo isaa diinaan mari'atee illima sabuusa. Kan kana raawwatu nama moo bineensa? Ani kaa namummaa kamitti murteessa? Deebisaan wallaaleef gaaffii natti ta'e. Kanaaf kun haggayyuu yaanni na boora'e meerree namni dhugaan kan bilchaate yaadaan bakkee qofaan miti geessisaas bareedaan beekaaf eegaan safuu sabboontichi sabaa beektuu na barsiisaa mee dhimma isaan qaba. Utuu kophee qabuu miillatti diratee rakkoon haadhoon isaa miilla qullaa deemu kan itti mul'ate. Utuu ofiif qabuu beelofnaan waan nyaatu beela'uun saba isaa kan itti mul'atu madaala lammummaan qallatus furdatu ilaalcha walqixxeen kan itti mul'atu gammachuu saba isaaf kan yeroo isaan laatu gadda saba isaatis kan wajjin hirmaatu waan qabus qoodee fi kan wajjin jiraatu meerree namni dhugaan nama dhugaa sana barbaada biyyatu barbaada waaqatu barbaada sabatu kan saan koo jechuun rakkeenyaatiin kan himu naaf jechuu saalfatee nuuf jedhee kan falmu kan guddaatiif xiqqaan gaarummaa isaa himu sobaan cooma jibbee raafuuf dhugaan cimu meerree namni dhugaan bakkitti argamu. Galatooma ulfaadha sinin jaalladha.